Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Hunda dura kan jiraattu hunda dabarsees kan jiraattu osoo hin dadhabin hunda kan baattu osoo hin hir'isin hundaaf kan guuttu osoo hin fudhatin hundaaf kan dhiistu du'aaf osoo hin taane jireenya bara baraatiif dadhabbiidhaaf osoo hin taane boqonnaadhaaf jeequmsaaf osoo hin taane tasgabbiidhaaf yookaan immoo boqonnaa bara baraatiif kan nu waamte waaqni abbootii keenyaa waaqni abbootii keenyaa waaqni keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunda dura galanni ulfinni maqaa kee isa guddaadhaaf yaa ta'u hundumti keessan lafa jirtanitti nageenyii fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Baga ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif hunda keessaniyyuu isiniin ga'e. Akkasumas immoo kabajniif ulfinni haadha keenya dubroo maaramiidhaaf haa ta'u akkuma qulqulluun Efreem jedhe kabaja ishee weedduu ishee dubbannee kan hin xumurre barsiisnees kan hin xumurre maqaan ishee kan ulfaatee fi kan kabajame haa ta'u akkasuma immoo ergamoonni hundumti isaanii maqaan isaanii kan ulfaatee fi ol kan jedhe haa ta'u. Egaa hundumti keessan akka beektan guyyaan kun guyyaa du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos torbaanitti yookaan immoo du'aa ka'umsa isa lammaffaa itti yaadannu isa sanas yaadachaa yookaan immoo mul'achuu isaa isa guyyaa lammataa duuka boota isaatiin mul'ate sana yaadachaa yeroo itti turruudha. Egaan guyyaa kana yookaan torbee dabre keessa du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbachaa turre yookaan immoo isa sana kitaaba qulqulluu irraatii kaasnee akkasuma immoo barumsa abbootii keenya irraatii kaasnee akka seera mana amantaa Bataskaana Ortodoksiitti dubbachaa barsiisaas barachaas turree jira. Egaa warroo Yihuudoonni inni dhufuunsaa yookaan immoo inni barsiisuunsaa inni ilma Waaqayyoo jedhee of waamuunsaa yookaan immoo akkasitti mul'achuunsaa isaaniitiif sababii mul'anneef yookaan isaaniitiif sababii fudhatama hin qabaannee fi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dabarsanii laatanii akka isaan fannoo irratti ajjeesan hundumti keenya iyyuu ni beekna. Egaa isaan ajjeesaniini isaan fannoo irratti dabarsanii laatanii fannoo irraatii garuu akka inni yookaan immoo du'a isaan bara baraaf baatanii turan gabrummaa isaan bara baraaf jalatti qabamanii gabrummaadhaan qabamanii booji'amanii jiraatan sana isa jalaa isaan bilisoomsuudhaaf yookaan immoo bilisummaa isaaniif laachuudhaaf ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos mul'atee jira. Egaa mul'achuun ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ilmaan namaarraa bara hedduudhaaf du'aan qabamnee bara hedduudhaaf gabrummaa waanjoo seexanaa jalatti bullee isa jiraanne san isa jalaatiin nu bilisoomsuudhaaf isa jalaatii bilisummaa nuuf laachuudhaaf mul'ate. Kanaafis warri Yihuudotaa dabarsanii laatanii fannoo irratti isa ajjeesan yookaan fannoo irratti fannifamee ilmaan namaatiif du'e. Garuu namoonni baay'een biyya lafaa irratti deddeebi'an seenaa gurguddaa warri raawwatan beekumsi isaanii warri dubbatameef ogummaan isaanii ciminni isaanii humni lolaa isaanii dandeettiin isaanii qabeenyi isaanii wanti baay'een isaaniif dubbatame namoonni baay'een biyya lafaa irratti kaaniiru. Garuu hunda isaanii duuti qabee gara boollaatti buuseera. Seenaa ta'anii hafaniiru. Seenaa ta'anii darbanii jiru. Du'a seenaa kan taasise du'a isaatiin du'a kan mo'e garuu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofaadha. Sababbiin inni mul'ateef sababbiin gara biyya lafaatti dhufeef inni guddaan du'a isaatiin du'a ilmaan namaa mo'e ilmaan namaa bilisoomsuudhaaf ilmaan namaa gabrummaa seexanaa jala baasuudhaaf waanjoo seexanaa cabsuudhaaf ijaa ta'eef inni ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos fannoo irratti ol ba'e. Gara boollaattis gashan ni du'e garuu du'a isaatiin isa fagaate dhiyeesse du'a isaatiin isa nurraatii fagaatee yookaan immoo mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf mucummaa argachuudhaaf rakkannee turre sana mucummaa akka argannu nu taasise. Kanaaf du'a isaatiin du'a mo'e du'aa ka'e namoonni baay'een du'anii jiru. Akkan sila siniif jedhee namoonni baay'een ciccimoon addunyaa kanarratti ka'anii dabran baay'eetu jiru. Seenaa kan hojjetan seenaa gara garaa kan dubbatamuuf yookaan kan dubbatamee fi dabre baay'een jiru. Garuu du'a seenaa kan taasise immoo eenyuyyuu hin jiru. Du'aan qabamee hundumti isaanii seenaa ta'an. Du'aan qabamanii seenaa ta'anii dabran. Du'a garuu kan seenaa taasise du'a mataasaa seenaa kan godhe ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofaadha. Kanaafis galanni ulfinni maqaa isaatiif haa ta'u. Eega du'aa ka'ee booddee torbee isa lammaffaatti duuka bu'oota isaatiin mul'ateera.
jalqaba naannaa garagaraatti haala garagaraatiin yookaan immoo duuka bu'oonni isaa warroonni isa jaallatan lafa inni jiru fiiganii dhaqanii isa arganii isaaf sagadanii warri kaan immoo mamanii jiru. Isaan kana keessaa garuu namni hin agarre kan biraas jira ture. Waa'ee kana torbaan kana immoo kan dubbannu du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa lammaffaa yookaan immoo mul'achuu isa lammaffaa kan isaa kan itti barannuu fi barsiisnuudha jechuudha. Egaa mata dureen barumsa keenya nagaan isiniif haa ta'uu kan jedhu ta'a jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 26 nagaan isiniif haa ta'u. Sagalee kana kan dubbate ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosdha. Akkuma sila dubbachaa turre du'aa eegee guyyaa 8ffaatti duuka bu'oota isaa lafa isaan barrii cufatanii mana cufatanii ta'anitti ol seenee otoo balbalan banamne otoo barriin hin banamne ol seenee guyyaa itti duuka bu'oota isaatiif nagaan isiniif haa ta'u jedhee itti labse yookaan immoo dubbatedha guyyaan kun. Guyyaan kun waa'ee mul'achuu isaa guyyaa lammaffaatti haasofnu itti barannuuf yookaan itti dubbisnudha. Kanaaf kitaabni qulqulluun Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 26 gaafa dubbisnu akkas jedha. Guyyaa 8 booddees bartoonni isaa ammas walitti qabamanii mana keessa turan. Toomaasis isaan wajjin ture. Isaan mana cufatanii utuu ta'anii Yesuus dhufee isaan gidduu dhaabbate. Nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe. Kana booddee Toomaasiin quba kee fidii as irra kaa'i. Harka koo lamaan ilaali. Harka kee fidiitii madaa cinaacha koo keessa kaa'i. Kan hin amanne hin ta'in kan amante ta'i malee jedhe. Toomaasis gooftaa koo waaqa koo jedhee deebiseef. Yesuus immoo yaa Toomaas waan ana argiteef amantee utuu ana hin argin kan amanan attam haa gammadan ittiin jedheedha. Sagalee isaaf galanni fulfinni maqaa isaaf yaa ta'u. Egaa guyyaa 8ffaa kanatti namni tokko duuka bu'oota keessaati. Du'aa ka'uu isaa mul'achuu isaa kan hin agarre namni Toomaas jedhamu tokko ture yookaan duuka bu'aan Toomaas jedhamu ture. Kanaaf ol siqnee gaafa dubbisnu akkas jedha. Bartoota gooftaa 12 keessaa Toomaas inni Didimoos jedhame tokko yommuu Yesuus dhufee barattoota wajjin hin turreedha. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaatti naa mul'atu duuka bu'oota isaa bira yeroo dhufee itti mul'atetti Toomaas lafa biraa ture. Toomaas isaan wajjin hin turre yookaan immoo mul'achuu isaa kana dhufaatii isaa kana hin agarre ture. Toomaas immoo nama shakkiidhaan beekamudha. Nama waan hundayyuu yoo hin qaqqabne yoo hin ilaalle hin amanu jedhu nama shakkiidhaan guutame ture Toomaas Didimoos inni jedhamu jechuudha. Kanaaf sababbii achi hin turree fi bartoonni warri kaanis goofticha argineerraatiin jedhan. Goofticha argineerraa isa du'a moo'e isa du'a keenya nurraati balleesse isa jireenya nuuf laate ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos gooftaa gooftota mootii moototaa isa jireenya nuuf ta'e isa agarreerraa goofticha agarree jirraa jedhanii isa argan sana gammachuudhaan isa isaanii mul'ate san isaaf akka mul'achuu akka danda'uuf gammachuudhaan itti dubbatan. Goofticha argineerraa jedhan. Yaa saba Waaqayyoo har'as ijji keessan ennaa banamu arguudhaa yoo barbaaddan gooftaa ilaala. Gammaduudhaa yoo barbaaddan tasgabbiidhaan jiraachuu yoo barbaaddan boqonnaadhaan jiraachuu yoo barbaaddan ijji keessan isaa ilaaltu. Namni isa ilaale fayyinaan jiraata. Namni isa ilaale qaamni isaa fayyee fi Pheni'eel jedha. Waaqayyootiin argee qaamni koos fayyitee haftee jedha akka Yaaqoob. Kanaaf gooftaa ilaaluun goofticha ilaaluun Yesuus Kiristoosin ilaaluun fayyinaaf fayyina hin dabarre fayyina bara baraaf jireenya hin dabarre jireenya bara baraaf jechuudha. Kanaaf goofticha argineerraatti hin jedhani. Isa nu fayyise sana isa nu waammate sana isa duuka bu'oota nu taasise sana isa jireenya bara baraa nuuf laachuudhaaf dhufe isa jireenya biyya lafaarraati adda baasee nu waame sana goofticha argineerraa ittiin jedhani. Har'as bataskaanni keenya goofticha argineerraa goofticha nyaannee dhandhamnee jirraa goofticha kana nyaadhaa goofticha kana dhugaa inni fayyina bara baraati inni jireenya bara baraati inni tasgabbiidha inni boqonnaadha jecha lallabdi yookaan immoo ni dubbatti. Kanaaf ilaaluudhaa yoo barbaaddan fayyinaan tasgabbiidhaan deddeebuu yoo barbaaddan ija fuuraa keessan akkasini banamu yoo barbaaddan goofticha ilaalaa. Kanaaf duuka bu'oonni gaafa dubbatan goofticha argineerraa jedhanii itti himan jedha. Nuunis goofticha akka agarru goofticha ijji keenya banamee ilaaluudha akka dandeenyu Waaqayyoo abbaan keenya hunduma keenyayyuu nu haa gargaaru. Goofticha argineerra jedhanii itti himan. Inni garuu iddoo sibiilichi ure harka isaa lamaanitti yoon arge malee quba koos iddoo sibiilichi ure irra yoon kaa'e malee
harka koos madaa cinaacha isaa keessa yoon kaa'e malee hin amanu isaaniin jedheedha. Innis isin goofticha argineerra jettu, isiniin goofticha ilaallee jirra jettu, ani garuu isa isin dubbattaniif isa isin jettan sanaaf hin amanu. Yoonan harkaan qaqqabee ilaale madaa isaarra quba isaarra harka isaa keessa yoonan tuqee ilaale, yoonan irra kaa'ee ilaale malee cinaacha isaa isa waraaname sanas yoonan harka koo keessa kaa'e malee hin amanuutti hin jedhe. Akkan sila isiniin jedhee Toomaas shakkiidhaan nama beekamudha. Nama salphaatti hin amanne yoonan ilaale yoonan tuqe malee hin amanu jedhee nama yaadudha jechuudha Toomaas. Kanaaf yoon hin ilaalle yoon tuttuqne yoon qaqqabee ilaale malee yoonan quba koo keessa kaa'e madaa isaa keessa kaa'e malee cinaacha isaa keessa kaa'e malee hin amanu jedhee duuka bootatti dubbate. Kana boodadha egaa inni hin amanu jedhe ilaalu malee hin amanu egaa inni jedhe booddeedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni mul'ate, kan inni guyyaa 8ffaatti gara bartoota isaa 12 lafa isaan jiranitti dhufee isaaniin dubbise. Toomaas in shakka waan ta'eef, Toomaas hin argine waan tureef, ni shakka himama waan ta'eef inni akka ilaalee amanu isaan gidduutti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barri cufaatti ol seenee jedha. Barriin cufameetoo jiru otoo balballi isaa cufaa jiru, otoo balballi isaatiif hin banamiin ol seene. Inni waaqota hundaa olidha waan ta'eef, hunda danda'a waan ta'eef, hundi isaan ta'a waan ta'eef, hundi isaan raawwatama waan ta'eef, kan isa dhoggu, kan isaaf hin danda'amne waan hin jirreef barri cufamaa otoo hin banin ol seenee duuka boota isaa gidduutti argama. Har'as laphee keenya gidduutti akka argamu, har'as laphee keenya gidduutti argamee akka nu fayyisu, laphee keenya gidduutti argamee boqonnaa tasgabbii akka nuuf laatu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Barri cufamaatoo jiru otoo balballi cufaa jiru ol seenee isaan gidduutti argame. Innis nagaan isiniif yaa ta'u ittiin jedheedha. Yeroo isaan gidduutti argamu, yeroo barri cufaa sana keessa dabre isaan gidduutti mana sanatti argamu kan isaaniif dubbate, kan isaaniin jedhe nagaan isiniif yaa ta'udha. Nagaan waan guddaadha. Nagaan wanta barbaachisaadha. Nagaan hunda kan dursudha. Namni nagaa yoon qabaanne ba'ee dhaagaluu hin danda'u. Mucaa godhachuu hin danda'u. Fiigee dursuu mo'uu hin danda'u. Kanaaf namni jalqaba isatti aanee jiru raawwii garagaraa raawwachuudhaaf, karoora isa garagaraa karoorsuudhaaf jalqaba nagaan isa barbaachisa. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka boota gidduutti argame nagaan isiniif yaa ta'u ittiin jedhe. Har'as bataskaan keenya, bataskaanni ortodoksiin luboonni keenya sirna qulqulleessaa yookaan sirna qiddaasee irratti nagaan isiniif yaa ta'u jedhu. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma inni dubbate isa sana kaasanii nagaan isiniif yaa ta'u nuun jedhu. Nutis isaan irraati yookaan immoo isa dabre irraati kaasanii nagaan isiniif yaa ta'u gaafa inni hafuura kee wajjin, gaarummaa kee wajjin jecha isa sana fudhanne jechuudha. Kanaaf nagaan waan barbaachisaa, nagaan wanta bu'uuraadha waan ta'eef duuka boota isaa gidduu argame isaan sodaadhaan jiran, isaan burjaaja'iinsa keessa jiran tasgabbeessuudhaaf, nagaa isaaniif laachuudhaaf nagaan isiniif yaa ta'u ittiin jedhe. Kanaaf nagaa akka argatan nagaan isiniif yaa ta'u jedheen. Kana booddeedha Toomaasiin quba kee fidii asirra kaa'i, harka koo lamaan ilaali, harka kee fidiitii cinaacha madaa cinaacha koo keessa kaa'i ittiin jedhe. Amma harka keen ilaaluudha, harka keen tuquu dandeessa, ija keen immoo ilaali madaa koo. Akkasuma immoo quba kee fidiitiin cinaacha isa madaa cinaacha koo keessa kaa'i ittiin jedhe Toomaasiin. Shakkeera waan ta'eef, hin amanne waan ta'eef innis fidee keessa kaa'i. Kana booddeedha Toomaas deebisee akkasittiin jedhe. Gooftaa koo waaqa koo jalqaba akkasittiin jedhe. Kan hin amanne hin ta'inii, kan amante ta'ii malee. Jalqaba namni kan amane ta'uu qaba. Amantaan isa hin mul'anne ija hafuuraatiin ilaallee kan hubannu, kan fudhannudha malee tuttuqnee ilaallee kan amannu miti. Akka baraatti, akka ministiriitti, akka haala yerootti tun taane isa amantaadhaan ija hafuuraatiin fudhannudha waan ta'eef jalqaba kan amante malee kan hin amanne, kan shakkitu hin ta'initti hin jedhe. So nuunis bara kana otoon shakkin kan amanne ta'uun nurraati eeggama. Kan shakkite hin ta'inii, kan amante ta'ii malee jedheeni. Toomaasis gooftaa koo waaqa koo jedhee deebiseef. Egaa ilaalee booddee harkaan qaqqabee madaa cinaacha isaa keessa quba isaa kaa'ee egaa ilaalee booddee innis maal jedhe gooftaa koo waaqa koo ittiin jedhe. Kanaaf nutis bara kana kan jiru gooftummaa isaa ilaalle, waaqummaa isaa ilaalle, fayyisummaa isaa ilaalle gooftaa koo
waaqa kootiin jechuun nurraati eeggame jechuudha. Kanaaf shakkiin Toomaas akka badu shakkiirraati deebi'ee kan amane akka ta'u kan shakkutu hin taane kan amane akka ta'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa 8ffaatti bartootaaf mul'ate. Guyyaa kana guyyaa mul'achuu irra deebii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jennee bataskaanni keenya akkuma guyyaa isa jalqaba du'aa ka'umsa isaa kabajetti ni kabajjechuudha. Guyyaa kanas waa'ee fayyisummaasaa waa'ee hundaa ol ta'uusaa waa'ee hunda danda'uusaa ni himama ni dubbatama ni lallabama ni faarfatama jechuudha. Kanaaf inni du'aa ka'uunsaa hundi isaanii akka amanan hundi isaanii isatti amananii wangeela isaa akka lallaban misiraachoo isaa akka lallaban warroota namanne gara isaatti akka amansiisan akka fidan akka taasisaniif maqaa abbaa kan ilmaa fi kan hafuura qulqulluutiin cuuphaa duuka bu'oota akka taasisaniif hundi isaanii akka amanan lammaffaa duuka bu'ootatti mul'atee raajii kana Toomaasiifis godhe. Toomaasis waaqa koo gooftaa koo jedhee amane jechuudha. Nutis laallee jirra fayyina isaa ilaallee jirra nu fayyisee ilaallee jirra. Kanaaf otoo hin sodaatiin otoo booddeetti hin jedhin gooftaa koo otoo booddeetti hin jedhin waaqa koo ittiin jechaa isa waamaatiniin mootummaa isaa akka dhaallu jireenya bara bara akka argannu waaqayyo abbaan keenya hunduma keenyayyuu nu haa gargaaru. Egaan inni du'aa nuuf ka'ee jira. Inni du'a mo'ee jira. Nuuf jireenya nuuf laatee jira. Inni kun akka nurraatii hin fudhatamneef inni kun akka nu jalaa hin banneef nu hundumti keenyayyuu isa kana qabachuun barbaachisaadha. Inni du'aa ka'eera du'a mo'ee nuti immoo boolla hammeenyaatti akka hin galle boolla cubbuutti galle akka hin awwaalamne isa inni du'a mo'ee ka'e nuti du'aan qabamne immoo akka hin bannee of eeggachuun hafuura keenya eeggachuun qalbii keenya eeggachuun barbaachisaadha. Yeroo hundumayyuu lallabbiin keenya kan eegalu kan xumuramus du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti. Kanaaf qulqulluun Phaawulos gooftaan du'aan kaane yoo ta'e lallabni keenya sobadha yookaan immoo dadhabbii qofadha. Lallabni keenya bu'aa kan qabaatu lallabbi keenya cimina kan qabaatu faayidaa kan qabaatu du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti waan dhaabbateef. Kanaaf bataskaannis nutis immoo yeroo jalqabnus yeroo xumurrus du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti jireenyi keenya kan dhaabbate jireenyi keenyas immoo kan bu'uureffame kan hundeeffame waan ta'eef du'aa ka'umsa isaa yeroo hundumayyuu otoo nufiin yeroo hundumayyuu dadhabbii malee lallabuun dubbachuun faarfachuun nurraati eeggame jechuudha. Kanaaf gooftaan addunyaa nagaa dhabdeef nagaan akka baay'atuuf nagaan isiniif haa ta'u jedha har'as. Nageenyi isaa immoo nageenya hin fudhatamne nageenya haalaan hin boorofne nageenya yeroo yeroodhaan gegeeddaramu otoo hin taane nageenya cimee dhaabbatu nageenya hundaaf ta'udha waan ta'eef nageenya kana akka eeggannu nagaan isaa akka nuuf baay'atu jaalalli isaa akka nuuf baay'atu nagaan inni nuuf laate immoo nagaa addunyaan nuuf laatturraatii adda kan ta'e nagaa cimaa nagaa bara baraaf itti fufu waan ta'eef nageenya kana fudhannee tasgabbiidhaan akka jiraannu waaqayyo abbaan keenya hunduma keenyayyuu nu haa gargaaru. Egaa du'aa ka'umsa isaa hundumti keenyayyuu laphee keenyatti qabannee nagaa inni nuuf laate laphee keenyatti qabannee namoota kaaniif nageenya hawwaa namoota kaawwaniifis nageenya laachaa akka jiraannu abbaan keenya waaqni keenya hunduma keenyayyuu nu haa gargaaru. Hundumti keessan lafa jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif yaa baay'atu akkasumas immoo araarri yookaan araarsummaan haadha keenya dubree Maariyaamii lafa jirtanitti isiniif yaa baay'atu galanniif ulfinni waaqayyoodhaaf yaa ta'u.